har'ammoo gadaan kan dhokfannu miti. Gadaan har'a kan ifatti lallabamu, kan dhaloonni kutaa gadaanarraa kutaa tokkorraa kaasee kan ittiin baratu, sirna gadaa sirna barnootaa ta'e kan itti bocame, safuun sirna barnootaa ta'e kan itti bocame, dhaloonni Oromoo gadaa fi safuudhaan kan itti guddatu. Oromoon hojii isaa hunda keessatti gadaa deebisee kan itti gargaaramu, kan ittiin jiraatu, kan ittiin tolfatu, kan ittiin wal gaggeessu, kan ittiin wal qajeelchu ta'aati kan jiru. Mootummaan naannoo keenyaa haaromsa gadaa gaggeessaa jira. Haaromsa aadaa Oromoo gaggeessaa jira. Haaromsi aadaa Oromoo kun wantoonni Oromoo laafan hundumtuu iddoo hundatti waliif fakkaatu waan ta'eef akka deebi'ee ka'u, dhiibbaa adda addaa jalatti aadaan eenyummaan Oromoo kufe dhiibbaa sana jalaa bahee akka deebi'ee dhaabbatu, akka deebi'ee dammaqu, akka deebi'ee Oromoon hundumtuu ittiin ijaaramu gochuudhaaf haaromsa aadaa gaggeessaa jira. San keessaa tokkos haaromsa gadaa gaggeeffamaa jiru kanadha. Dadammaqiinsi waggoottan darban gadaawwan adda addaa keessatti godhamaa ture kun cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Gadaan iddoo tokkotti laafuu hin qabu. Maaliif bu'uurri tokkummaa Oromoo gadaadha. Dhiigni tokkummaa Oromoo gadaadha. Hapheen tokkummaa Oromoo kana walitti hidhee sochoosummoo safuudha. Kana deebisuun, kana iddoo tokkotti deebisanii ol kaasuun tokkummaa Oromoo akka deebi'ee duubatti hin deebine godhanii utubuu ta'a waan ta'eef. Kanaaf sochiin haaromsa aadaa sirna barnootaa keenya irraa kaasee waa hunda keessatti jalqabame kun gama maraanuu lafa qabatee jijjiirama barbaadamu akka fidutti mootummaan keenya, mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaan federaalaa, muummee ministeera keenya Dr. Abiy Ahmediin gaggeeffamu kun hundumtuu qindaa'ee kanarratti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karaan Oromoon dhugaa isaatti galfatu, karaa Oromoon injifannoo isaatti fufsiifatu, karaa Oromoon akka sabaatti ijaarameetti itti fufuu danda'u, karaa Oromoon waggaa kumaatamoota ittiin ce'ee as ga'e kun immoo waggaa kumaatamoota fuuldura isaa jiran ittiin ce'ee akka jiraatu isa godhan kana waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Maqaa ammayyummaatiin aadaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Maqaa amantaatiin aadaa fi eenyummaan keenya, duudhaan keenya akka duubatti hin deebine. Waan kamiinuu akka nagugamne, Oromummaan akka ol ka'ee dhaabbatu, akka mul'atu, akka dagaagu. Oromummaan dagaagu sana Itoophiyaummaan kan dagaagdu. Waa hundumtuu kan dagaagu. Oromummaan dagaaguun waa hunda tolcha malee waan inni balleessu tokko illee hin jiru. Kanaaf haaromsa aadaa sosochii guddaadhaan kallattii maraan jalqabame kana Oromoo marti qooda akka keessatti fudhatee gahee isaa bahu asumaan imaanaa jechuun barbaada. As Ardaa Jilaa Dhagabooraa kanatti abbootiin keenya gadaa lallabaa, gadaa tuulamaa walarkaa alangee walarkaa fuudhaa as ga'anii jiru. Iddoon Ardaa Jilaa kun akkuma argitan baay'ee mijataa miti amma mootummaan naannoo keenyaa gadaan waggaa 8 booda dhufuu irratti haala mijataa ta'een namni miiliyoononni iddootti bahanii Oromoonni dhufanii iddootti sirna kanatti gaggeeffatan qorannoof qo'annoonis yeroo sirnaa qofa duntaan yeroo kaan gadaan tuulamaa iddootti godhamu akkuma ardaawwan jilaawwan kaan misoomsuu jalqabnetti ardaa kana kan misoomsinuu fi sadarkaa isaa eeggatee akka dhalootatti darbu haala kan mijeessinu ta'uusaa carraa kanaan isiniif mirkaneessuun barbaada.